Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtaa fi hordoftoota kiyya shamaar kafana hordoftoonni amantii biraa. Dhiyeenya kana viidiyoo maxxansaa hin jiru miidiyaa kiyya kanarratti viidiyoo gadi lakkisaa hin jiru. Arraan tana kunoo viidiyoo gabaabaa qabadhee dhiyaadheetiin jira. Arraan tana viidiyoo geemaroota keenya kanaaniin qabadhee dhufe isaanirraa waan takka dubbachuudhaafiin dhufe jechuudha. Isaan kana keessatti namoonni akka wal beekanii yookiin akka gasummaatiin wal deeggaree wal taphachiisaa jira. Kana keessaa kan nama dhibu isaan kun yeroo akkanatti taphatan kana maallaquma harkachuudhaaf jecha namoonni jechuudha. Silaa namni taa'ee jechuun akkanatti waa harkachuudhaaf waan godhu silaa waan rabbi silaa garatti nyaaddaa jee qilleefaa haadhaas matarra cabsatanii shintibeetii keessatti lafatti gannaqaa jiran. Kana waan silaa taa'amuullee hin qabne akkasuma yookiin harcee yookiin daakuullee dibatanii lafatti qisaasaa godhaa jiran jechuudha. Waan silaa rabbiin hin jaalanne jechuudha. Silaa waan silaa rabbiin garatti silaa namni nyaatee ittiin jiraachaa jiru. Isaan akkasitti qisaasaa godhaa jiran. Kun itti silaa hojii hojjetanii bahanii itti hurkanii fidanii isaan qoccaa ture. Kanaas warri silaa qabeenya kana dalagee isaanii kan kunis akka silaa akkasitti isaan balleessan barbaadan. Akka isaan balleessan kun godhe isaanumaa jechuudha. Qixaaxa namni bishaanillee qaamallee silaa shaawarii galee dhiqachuu osoo namni argu kana hundallee godhaa jiran hanga silaa barbareellee keessa ta'anii hedduudhaan barbaree keessa ta'anitti illee wal geessisaa jiranii jechuudha. Kanaan booda geemiin kun haala karaa kamiin akka inni itti deemaa jiru nama dhibaachuu waan silaa hin barbaachifne ta'amuullee hin qabne godhaa jiran. Waanuma silaa ta'amuullee hin qabne godhaallee jiran. Kanaafuu silaa namayyuutuu kan dalagatee yookiin jiraatu taate qixaaxallee silaa karuma ittiin waan rabbiin silaa karaa rabbiidha nama hin baafnetti illee wal taphatanii bareeda ture. Kanallee hin godhan akka nama wannaatti wal adaban. Adabbii ulfaataa irraa wal adabaa deemanii jechuudha. Kanuma silaa qisaasa waanuma ni'imaa rabbii namaa kana tana balleessuudha. Kanatti deemaa jiran. Kanaaf namatti walitti illee ni bu'an. Maaliif yeroonii fi namni akka wal beeku walitti aara'u yeroon kunis gareen tanarraa waa kanne gareen taanti ni aartii. Namni walitti aaraa jechuudha. Hanga yookiin gosummaan illee waliin nama buusu akka irraa illee geemiin nama numa geessi. Maaliif namni kunis abaluutu geemichi taa'ee na adabuu jira jaa'ee lola. Kaanis naaf kanne haa adabuu jechuudhaan deebisa asumas jidduutti maal ta'a namni walitti bu'aa deema. Kun silaa geemiin kanuma taphaaf yookiin gammachuudhaaf yoo taphatanillee waliin taphatanii bareedaadhaan jaa waliin taphatan viidiyoo biraa qabadhee walitti deebinutti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.